haasa'uun koo anaaf faayidaa akkamii qaba? Wayyoo ayyuun biyya lafarraa fixxe ayyuun dubartoota lafarraa fixxee nageenyi fararra waqee isiniif baay'atu kabajamtoota hordoftoota faamiliitii bakkam jirtu nagaa keessanii ani jira nagaa kootii galata waaqayyoo viidiyoo kana laayik godhaa warreen haaraa taatan immoo sabskiraayib gochuun jajjabeessaan isiniin jedha. Dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama ajaa'iba ka ayyuun dhugaa waaqayyo dubartoota lafarraa fixxe kaballaa arrabaan wayyoo maali dubartiin akkanaa dhugaa waaqayyo dubartiin kabaja qabdi dubartiin saalfatti isheen garuu dhugaa baay'ee nama ajaa'ibdi jechuun akka nama manattaafee dhirsa dhabee sa'idoo argatee akkas taate jechuudha. Isheen tun garuu ganaa daa'ima jechuudha. Kanaaf ishiin immoo akka nama manattaafee akkam dhirsa dhabee amma sa'idoo argatee akkas taate jechuudha dhugaa waaqayyo. Baay'ee tokko nama ajaa'ibdi ka dhumarratti sa'idoon tume jechuudha ka. Intume yookaan maal jedhama qabattoodhaan intume dhugaa waaqayyo ishee guggube maaliifi dhugaa keessa dabarte jecha yoo jettuun laallattu cubbuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e Sumayyaan hin arrabsine jechuudha ishee arrabsitee hin beektu jechuudha. Kanaaf ayyuun immoo xiqquma jettuun Sumayyaa arrabsiti xiqquma jettu Sumayyaa arrabsiti dhugaa waaqayyo jechuun jecha isheen ittiin arrabsistu jecha badaadhaan arrabsiti jechuudha. Falfaltuu moortuu maali akkas jettee arrabsiti dhugaa waaqayyo jechoonni kun dhugaa seeranillee nama gaafachiisaa jechuudha. Osoo Sumayyaan seeranuu gaafattee arraba ishee kan seeran nama gaafachiisa jechuudha. Maaliifi jechan ta'anii namaan jechuun baay'ee tokko hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf isheen immoo yaa sa'idoon akkuma beektan Sumayyaa barbaadaa jira. Ishee bira ijoollee isaa wajjiniin ishee barbaaduuf karaa Harar yeroo inni deemu jedhu ka hin deemtu jettee qabattee akkasuma ka inni immoo achumatti ishee guggube jechuudha garafe. Maaliifi ishee waan baay'istee Sumayyaa arrabsiteef jechuudha. Guyyaa lammataa immoo harmoo kana hiiki jettee sodaachisuuf mucayyoo tokko qabattee dhufte. Dhugaa mucayyittiin ishee wajjin dhufte sunillee baay'ee tokko nama jibbisiisti yakkamtu wayitee dhugaa dubbachuuf jechuudha. Jechi isheen jettu nama walitti araarsuu qabdi malee akkas jettee nama walitti naquu hin qabdu jechuudha. Siriishiin walitti jabeessite jechuudha. Kanaaf keessa dabartee hoolaa jettee Sa'idoo arrabsite yeroo sana kaballaadhaan ishee kabalee jechuudha. Mucayyittii wajjin dhaqisanii akkuma argitan viidiyoo isaanii booda keessummaa koontuqiin jechaa kan turte ayyuuni booda abee turdota ijoollee dhugaa kolfa kana nama haa baasu akkana ta'uu maali dubartiin akkana taatu nama ajaa'ibu nama jibbisiisa dhugaa indee dubartiin of kabajjee yoo jiraatte barbaachisaadha bara kan irraa bareedullee akkasi. Kanaaf isheen immoo akkuma kinoo indaaqqoo wayii akkuma lukkuu haadhatti jechuudha. Kanaaf dhumarraa ani kan na ajaa'ibe booda jilbiiffattee bayinarraa jetti mucayyoodhaan. Mucayyoo ofumaaf fiddee walumaanuu dallanaa turan bayinarraa ani sodaachisuuf fidee jettee sodaachisuu dhufne malee dhugaa na hiiki akka na hiiktuu fi motii ajaa'iba dhugaa ajaa'iba qabdi. Booda garagaltee kadhattee ammallee lammata garafamtee ooltee jechuudha. Jilbiiffattee garuu kadhattee daftee itti wawwaatte dhugaa waaqayyo akkana ta'uu mannaas kan hafe wayyaa. Garuu ayyuun osoo of kabajjee Sumayyaa kabajjee osoo jiraattee dhugaa dubbachuuf Sumayyaan nama akkasiitii miti jechuudha. Osoo isheen arraba baay'isuu baatte Sumayyaan hinuma itti deebitee waliin araaramanii hinuma jiraatan. Garuu ayyuun amala akkasii hin qabdu jechuudha. Dhugaa amala badaa qabdi maaliifi
harkaan namatti fiigdi. Dhiiraan jettu dubaran jettu kaballaan itti fiigdi. Ajaa'iba abbo kana akkamitti ollaa wajjin bulti dhugaa dubartiin akkanaa ollaa wajjin illee hin bultuu jechuudha. Nama wajjin walii galtee jiraachuu hin dandeessu namni akkanaa jechuudha. Maaliif inaaffaa qabdi, inaaffaa baay'ee inaaffaa qabdi. Namni inaaffaan immoo badaadha jechuudha. Waan hin taane irra nama geessa, waan hin taane irra nama buusa. Inaaffaan hin barbaachisu. Keessattuu bultii keessatti erga bultii ijaarratanii boodatti inaaffaan gonkumaa hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuuf namni yoo balleesse illee gorsuudha malee kanaaf ayyuun osoo amala ishee of sirreessitee bareeda jechuudha. Yookaan immoo akkanatti kan itti fuftu yoo ta'e dhugaa waaqayyo walii kun isaanii beekamaadha.